dakana wallo luka giran tamni tadima jawade ko ka kangaran jipna ko dukai sattar ke sitse ne mali hate hate wanna fin qaltu balti disa daranu dubbisina disa disa nutti lafa nutti lafa disa numirge ke na kasarba me fal mata jiranu rada badda filala jira jasto ilman romo akam nege kabdeni faya ke sani bage tsratan isi ninjecha share goda walinga isi ninjeda daba jennan dabu diddani isa jennan isu diddani marre ega isu diddani marre nudle walawolanne waditi gadiyana kha jawari irratammo isun tawani oldebani taun abadan abidum inu mahin jorto jawwe irra qosan hinjiru lakkata tokumma tana woyya isa garbumma tana tokumma ufirra faccimne bufna isa lakkati jenne isin kadata turre karana gahati injettu lakka jawarin gadiru kunnu male jawar ajjefa mu male jawar akasta u male jettani e gadiddani marrenu lewolu matti gadi hargu fanna kha marre isin lewola wolattani duftani harako gabanu lewola wolanne dumnetu man wolwola walla jettu jawwe irratti qosani injiru jenne hoggu dibba isinitti himne jirra jettu marre nama itti himammale itti hidani oke marre rakkota kan qabu wadiggadi walawolanne gadi yana yaa isinille rakkon qabu deebine kammalle shergoda mali jahanke babaste asitti nalalta miti shergodi tsaggaya rarsafa birannaga shergoditi dabattena ilalina sitti wanta asinnalaltu finjiru shergodi jawari nirra da abadda sininjen jawar qabso kharana gadi ma jara jawar wani sin tuqen hin qabu jawari irra da abadda sininjen jawari nirra hin dabannu jettani media woyane irra demtani media kello media ra demtani shabbo media alle bada sagate si dufa ada gefa duka situ kabaja ofir radide namni jawari tuqe da gefa da muka sinitti dibu dala tola feta yonu olta wan feta yonu gotani ganta ke sanin qabnu yude ge fadda mali dafi ijana mati butan ija oromo tv wirtu dudda oromo titi butani abadan abidu walir ragadin ten haga feta wan keri nu dalaga haga feta ugajirtu waliti gedi himna rege fadda kello media shabbo media media wayane irradattani hayotin dullotin wogga jahatama wogga saddetama kan afan qarbi jiru afan bolla jiru addu amubardu ajenneti ni khaennu kailka isa ke sahinjirre diro kailka isa ke sahinjirre gadi baye irga qofada irga fi hidi da fi arraba qofada ni jawarin akkamiti wajettu dandeta afan akkamin jawari wajettu madandeta e sabatan e suma batan jeda jira baranamma e suma ya tani jeda jiran bollu makani olnutti batani kalesa gafa qerron gadi baye irbata rasasa taw kalesa gafa qerroni furmata to konufida ya hayyota oromo hayyota masinse anka an gafa sanu harrota jede addatti maqasini moggase ture rajechu de sinitani ma gafa qerron gadi bahe media o yemenni irratti dufe sagale ergate hayyota bakkana madurata ho gana akka jawari nu ho ganu bakkanu busa isinin jedu sani e saturtan isin bakka turtan ille woluma wol quba qamna ammo bakka turtan sanitti madeba attumatti deba male afan ittin jawari wajettan takkalle hin qabdani afan kamin duftani jawari wajechu dandeettan sakana naima isinu hola woyane turtani harre woyane turtani woyane to si ashkarata ture dage fadda woyane to sin ergata ture woyane dage dibatani tin sagaleta aturtani usudin diqero oromia dangale isinu woyane sagaleta aturtani amma dandeti kamin duftani jawari tidulu dandeta doftoruma ni sin barattani professoruma isin barattani jawarin cafsuda jawarin ajjesuda nahima isakan professoruma isin barattani gadibatan sun doftoruma isin barattani gadibatan suni jawari ajjesi jede barsisani professoruma doftoruma isin barsise suni jawarin ajjesa jawarin cafsa jawarin ballesa jede isin barsise jechur aisaram inni kun nurrat isin akkasitti baradda malenu isin rafudachun dandeendu kana barecha beka gafasan esa turtan gafa qerro hoggansa tokko asnubasa nama akka jawari asnubasa
hayyuu keenna mana hidhaatii ni baafanna. Gumaa goota keenna haacaaluu hundeessaa ni baafanna. Hooggansa akka jawaarii as nu baasaa jedhan sani eessa turte tsaggaa yaraarsa. Kanadha miidiyaa TPLF irra deemtanii jawaar maammaditti duula kaaftanii TPLF illee isin jalaa gadi fudhatteetiini. Us jedha warri jabbiloonni koomenti us kilimaa tokko waliin kaasina sagaxoota callisaa ta'a. Warri arraba dhedheerataa jirtan shabboo miidiyaa gana akkanatti isa hargufaa adabadhataa kolkoloota duwwaa hubatiin dhaxxanii akka tiisisaa namarran bu'ina. Gaafa san eessa turtan? Gaafa nu isin warraataa turre warwaannee isin kadhataa turre san eessa turtan? Boollatam turtan? Adha ammoo eessaa ol baatan? Maaltu isin kakaase? Akkanatti isin nyaanyaate jechi jawaar maammati. Isin guggube miti? Innu uduma beeku dubbate. Mammaa kaanillee isinii ibsee dubbiidhaanillee isinitti gadi woxaleela. Dubbiin isaa lafan buutu lafeerra malee jenne miti isinitti gadi woxale. Fudhadha girrici godha liqimsa. Tsaggaa'ee Araarsaa afaanuma kamiini jawaariin qeexxa? Afaanuma dubartii Tigiraayi chiik godhadhatte dubartii Tigiraayi dhungootti qadaadaa dhaxxisaniini jawaariin waa jettaatu? Jawaar ka dubartii shallee mana shallee keessa deemanii dubartii dhungatanii dubartii gangalchanii ka'anii afaan sanii dhufanii jawaariin waa jedha maqaa jawaarii dhahanii miti. Jawaar ammoo ilma zinaa dhageeffadhu. Jawaar ilma halaalaati. Jawaar ilma haqaati. Jawaar ammoo ilma sabaati. Akka kee ilma gandaatii miti. Akka kee ilma zinaatii miti. Siif gala? Akka kee ilma gandaatii fi ilma zinaa miti. Afaan zinaatiin ammoo dhuftee jawaarii waa jechuu hin dandeettu tsaggaa yaraarsaa dhageeffadhu. Miidiyaa ammoo wayyaanee irra dhattee jawaar maammaditti wayyaanee duula kaaste akka jawaar maammaditti hin beektani miti irra jawaar maammaditti wayyaaneeni jawaar maammadi akka diinaatti ilaalti waan isaan godhe beetti waan ta'eef jechuudha. Waan jawaar maammadi isaan godhe beettii fi jawaar maammadi miidiyaa wayyaanee irra dhattee jawaar maammadi biyya bulchuu irra amaarri biyya nu bulchuu biyya bultu wayya jettee bara. Wayyaaneen amma sadarkaa amaara akkana isaan woxalaa jirtu argitu jawaar maammadi biyya bulchuu irra mootummaa ta'uuf deema jawaar maammadi abiyyiin caalaa isin fixuuf deema jettee wayyaanee miidiyaa wayyaanee irra dhattee isa ati dubbatte san qabatte indaallee yoo tokko yoo yuutuubii seentu yoo miidiyaa jara jala seentu waa'ee ma jawaar nu bultuu irra takka sidaamni nu bultuu wayya takka amaarri nu bultuu wayya sadarkaa jettu irra geette wayyaaneen jechuudha. Dhigeeffadhu jawaar ammaa miti dulloota mataa arrii dhageeffadha. Jawaar bara isin waggaa 40 Ameerikaa jirtan saniiyyuu dhageeffadha. Waa'ee Oromoo ol kaasuu sodaa isinitti ta'e waa'ee Oromoo dubbachuun sodaa isinitti ta'e saniiyyuu qoma dhayatee baankii san. Taankii tokko malee baankii tokko malee jechuudha maqaleetti isaan danqaree jechuudha dhageeffadhu sinattan himna. Jawaaran mallee qabsoo isaa wadda dumxallam itti milkaayaa bareechi beek. Wayyaanee ila dhageeffadhu OMN si'a dhibbaa olii kan isiin saatalaayitii irraa buuste. Saatalaayitii irraa wayyaaneeni miidiyaa OMN si'a dhibbaa olii irraa buuste. Jawaarii uf duuba deebisuu hin dandeenye. Saffisaan ammoo qabsoo isaatitti jabeessu malee jechuudha. Gin ammanu jawaartu milaasii isinii deebisaa fi miti. Nu jirra jabbiloonni isa jala jirra. Nutu milaasii isinii deebisa sagaxoota akka teessanii tana. Sagaxoota maqaa doktoraa qabattee sagaxoota maqaa piroofeeseraa qabattee jawaar maammadi irratti duula bantu tana nutu deebii isinii deebisa. Kolkoloota akka teessanii tana. Jawaar maammadi irratti qoosan hin jiru isiniin jennee bareechinee isinitti himnee jirraa jechuudha. Mikinaanummaan isin jawaar irraa qabdan maali? Rakkummaa isin dhuunfatti jawaar irraa qabdan maali? Jawaari kana ammoo ijoollee waraana keessa jirtu, ijoollee daggala keessa jirtu kan ficcisiisuuf deemaa jiru jawaarii jettan? Mee dhiiroo namichi dullachi kunfamee waan inni dubbatu ilaalamee rabbuma keessan sodaadhaati. Ijoollee daggala keessa jirtu jawaartu ficcisiisaaraa jedhe. Jawaar waa'ee waraana dabilisummaa Oromoon dubbanne. Jawaar waraanni kun haa hiikkatu hin jenne. Jawaar waraanni kun haa hidhatu hin jenne. Hidhadhus jechuu hin danda'u, hiikkatu jechuu hin danda'u jawaar maammaati. Hidhadhus hin jedhu, hiikkatus hin jedhu. Gin isin ammoo waan jawaarii hin qabne tokko asuma fuutanii akkamitti irratti? Oromiyaa tanaa miti tayinaan godhe muus. Konkaa daggala beena sii dhufaas illee bada daggala daljeessa garaa dibbe'e. Jawaarii irra duula naa bantaa raqa. Kolkolee. Ijoolleen tun
Me ne miti Jamal fi jetti kana ilala me. Kanu ma inni ko gana tur inni ma matan mansa. Arga kawanya tun kamne bakkulun kamne akwani ni lola barbare bo sana keso li gaddemu. Oh himan wi silminama akal manama ditti jire ngari jira chu barbare. Jarti baretu fude ilmo baretu kabate mana gari keso jirate villa gurgudda keso. Jamal go bana je damti na mi chatin tun jettu da dage faddam. Ilma go bana dace. Ilma gobana dace ilma urumo garbomse ilma urumo wogga dibashan tama garbomse to hamban gobana dace amalle olde biteje tuda urumo garbomsu dafi urumo qafsu dafi dema jirti jettu kana yin fudannu la abadan abidum isini yin fudannu kana barecha tibeka kana barecha beka jawar abaw haikatun jenne kafawon haidatu abaw haidatun jenne haikatun jenne isin ammo maltu isin kinken anu du jawari marron keke anu su jawari marro arrasi anu su jawari marron gadi baye jawari wajede wallahi arus ko malen dubat ta e duai kadadda male ta e ya rabbi fala busi jeda male gin a kamiti isin warra adabri summa oromo kabakambune kawata kitti oromo bakambune warana adabri summa oromo kabakambune akkamiti maqa warana adabri summa oromo qabattani gadi batani jawari dakarati darbatten entu isin ergati marrotu isin ergate marroni dubbihima abaw o bakana mabufati qab dubbihiman abaw o da tarbiti najad hamzati dubbihiman abaw jettu tayib irraka darbi ammo marro dum marro wonta kana de gefadu marroni lebi yetti san bitine sine ol domne gidi domne hinjenne marroni le de gefadda marroni le en naga barbaade bi yetti san kesatti gin isi worri naga barban worri ammo oromo wogga di bashanta magarbom setin barate afa malin jawari wajet isi madalle isi gingilchine isi hafarsine isi finde dimne sin duba da chane barnu miknaanni woggaale maqna keessatti maal keessa akkasin turtan maal akkasin godhaa turtan maal akkasin injennee isin kadhanneetiin isin irraa dhabne bareechinee beennaa bar bareechinee akkanatti beennaa siniif gala maal akkasin irra turtan amma ammoo afaan ittiin jawaariin qeexxan afaan ittiin waajettan hin qabdan kana keessa jawaar maali badiin isaa kophatti baafamee kan rafamu jawaari akka duraa uf ta'ee akka barbaade barreesse akka barbaade dubbate akka barbaade qeerroo kakaase akka barbaade waan jechuu hin danda'u namni kun seera paartii isaatiin advaandeejii paartii isaatiin deemaa jechuudha siniif gala advaandeejii paartii isaatiin deema paartii kana keessaa seera paartii kanaa keessaa bahe waraana labsii waraana hidhadhu qeerroo jedhii jechuu dhabeedhaa fi duula rabbanaa jirtan jawaar tokkoffaa maa mana hidhaa keessaa ba'ee maa mana hidhaa keessatti du'uu didee mana hidhaa keessaa ba'eedhaatu kana hunda isin guggube bakka jawaarii buuna jettanii waa baay'ee taaggalaa turtan isinii tasaakka'uu dhabe isinii milkaa'uu dhabe kun hundi jechuudha amma ammoo namtichi kun ammallee mana hidhaa keessaa ba'ee ammallee ammoo nu dhageettii xiqqoo oromoo biraa qabnu iyyuu dhabaa jirra. Gin ammoo namicha kana itti duullee oromoo biratti jibbisiisuu qabnaa dhaqaayyoon keessan gin wanti akkasii goonkomaa isinii milkaa'uu hin danda'u jawaarii rabbitu fideewwannee kenna keessa gadi kaayee akka daa'ima garaa keessatti dubartii garaa keessatti daa'ima qabattee ulfooftu jawaar dhageeffadha ulfa garaa keessaa nuumbaamu ulfillee hin daa'ani dahanii obbaafatan gin jawaar garama keessa nu taala jawaar garama keessa nu kalaqame achuma keessa ta'a achiin socho fudhadha kana. Kana rabbitu fidee onnee keenya keessa qaama keenya keessa dhiiga keenya keessa jaalala jawaarii rabbitu fidee qaama dhiiga keenya seedii dhiiga keenya hunda keessa bittinneessa jaalala jawaarii jechuudha isin dhageeffadha warra namaa miti rabbiin jibbe dhageeffadha nama rabbi jibbe namni hin jaalatu yuuxiroota isin rabbitu gubbaa gadi isin darbatee isin jibbee fi adha jawaar maammadi jibbiinsa labsaa jirtan qabsoo oromootii gufuu ta'aa jirtan. Siniif gala maqaa dabalisummaa oromootiif jawaarii wal bira qabdanii fiddaniitiin daldalataa jirtan. Maqaa dabalisummaa oromootiin daldalataa jirtanii jechuudha. Gufuu qabsoo oromootiif ta'aa jirtan marroodhaa deeggarra jettanii ijoollee daggala jirtuu deeggarra jettanii dhageeffadha. Ijoollee daggala jirtuu nu warri deeggarru jawaaritti bu'amee jennaan wallaahi sumunii cinaa cabduu namni kennu hin jiru kana bareechaa beekamu. Ummata waa takka keessa hin jirre
Waraana dibilisummaa Oromoo illee nama quba qabu miti, nama deeggaruus miti isin. Ummata wayyaanee jala masakkamu malee, ummata wayyaaneedhaaf sagalee ta'u malee, ummata wayyaaneedhaaf birmatu malee, ummata waraana dibilisummaa Oromootii fi yookaan ammoo Oromoodhaaf dubbatu illee miti jechuudha. Isin warroonni gadi baatanii Dr. Jamaal Goobanaa jettanii, Dr. Tsaggaayee Araarsaa jettanii dhageeffadha. Warra dubartii fi bargarii biran darbine dhageeffadha. Isin yaandi keessan dubartii bargarii. Deema dubartii wayyaanee jala deema. Tsaggaayee Araarsaa dhageeffadhu. Guyyaa adiinuu dhungoo caqasitti gootee jirti. Janaaba dhageeffadhu. Janaaba sanii maqaa Jawaarii dha'uun dandeettu. Jawaar nama qulqulluudha. Nama rabbiiti nama qulqulluudha. Nama qulqulluu rabbiin qulqulleesseetu magadi buufate rabbiin. Ati nama akka kanaatiin janaamni akka kan keetii Jawaarii waa jechuu hin dandeettu jechuudha Tsaggaayee Araarsaa. TPLF fi Jawaarii irratti miidiyaa jaraa irra dhaxxanii akka sangaa baroodanii TPLF fi Jawaarii irratti kakaamna jettanii bilaashatti salphattanii rabbi isin salphise. TPLF Jawaarii waggaa shan yookaan jaha dura darbeeyyuu dadhabdee dhiifte. Jawaartu gadi isaan deebise malee jarri Jawaariin gisee aangoo irra jirtu gisee wanti hundi isaan harka jiruyyuu. Dadhabdee dhiifte Jawaariin danda'u dadhabdee jechuudha. Amma ammoo sadarkaa kanarratti Jawaariin TPLF dandeettee Jawaariin kuffifti yookaan Jawaariin daandii irraa maksiti jettaniiti warri TPLF jala yaa'aa jirtan kun of duuba deebaati nuullee hin hojjatina dhageeffadha. Takka wayyaan masanitti gala Jawaarii irraa afaan keessan sassaabadha ol deebata. Waraana dabalisummaa Oromoo illee ni jaalan. Marros ni jaalanna, jawwees ni jaalanna. Giin isin marroo illee bakka hin buutanii, waraana dabalisummaa Oromoo illee bakka hin buutanii, Oromoo qulqulluu illee bakka hin buutan. Isin warra dhageeffadha. Warra qabsoo Oromoo tana waggaa 150 dhageeffadha. Goggosseetiin seelii qabsoo Oromoo goggossee gufuu itti ta'e keessaa nama tokko jechuudha isin. Maaliifi waggaa meeqa jirtan amma isin? Jawaar waggaa 36. Ana amma waggaa 30 jala dhiyaadhee jira. Dhageeffadhaame dhugaan jirtu sima kana fudhadha. Jawwee fi arii daraboodha. Aniif jawween daraboodha. Laal jawween amma waggaa 36. Waggaa 6 dursan amma waggaa 30 kalaa'ee jira jechuudha. Isin warri waggaa 100 fi 110 waggaa 90 waggaa 80 warri arrii adii baase kun akkamitti daa'ima duudduu kanatti hin aaftan? Akkamitti daa'ima qacalee rabbiin waa hunda isa kalaqee nu uume kana akkamitti isatti hin aaftanii isuma kana cabsuudhaaf deemtan? Tsaggaayee Araarsaa fa dhageeffadha. Garaa keessa nu jirtiif cadhibne beekaa akka argan hin dubbataniyyuu akka argan nyaatan jennee cadhibne bar. Mucaan kun ajjeefamuu qaba akka mana hidhaati ba'een Jawaar dhabamsiifamuu qaba warra jedhee keessaan gurupii ijaarratee irratti hojjataa ture bar. Icciitii keessan gadi isin hin baamnu jennee cadhibne malee jechuudha. Warra gurupii ijaarratee Jawaar Mohaammadii dhabamuu qaba. Mucaan kun mana hidhaa keessatti hin hafa. Guyyaa 40 nyaata lagatee ni du'a. Jennee sagalee ta'uufi dinnee kana hunda keessa siqaayee kana hunda keessa darbee mana hidhaatiillee ba'ee as ga'ee amma ammoo jiraa isaa dhabamsiisuu qabna jettanii warra Jawaar irratti hojjataa turtan warra irratti dalagaa turtan giyyoomillee isiniin milkaa'u ka milkaa'uuf abbama dhugaati jechuudha. Isiniif gala abbama dhugaarra jiru milkaa'e wanti kun hundi isin harkaa fashalaayee jennaan amma daandii kamii Oromoo lamaan wal fichisiifna? Miknaan Jawaaris ni jaalanna, numarroos ni jaalanna. Amma fiddanii Oromoo gandaan walitti diraa jirtan. Oromoon gandaan walii isinii fudhattu hin jiru. Jawaar mataa walitti hidhuu dadhabnu luka walitti hiinaa jedhe. Luka walitti hidhuu dadhabnu mataa walitti hiinaa jedhe. Jawaarii lubbuun jiru Oromoonis gandaan waliin qooddu bareechaa. Jawaarii lubbuun jiru Oromoonillee hin garboomtu bareechaa beekaa. Garuu isin jidduu kanatti bushaa fudhattanii, jidduu kanatti jibbiinsa fudhattaniitiin dhageeffadha. Ijumaa Oromoon tama ijaatti isin laaluyyuu akka isin xireeffatee isin baqatu godhaa jirtan. Akka Oromoo isin xireeffatee isin baqatu gochutti jirtan. Maarree isinuma xireeffanna dhageeffadha. Isinuma uffee jennee isinuma xireeffanna. Abbaa fedhe maaf hin ta'in Jawaarii irratti. Bareechaa beeka. Balaqqama haqqisaa miidiyaa TPLF irraa fi shaabboo miidiyaa irratti deema balaqqama haqqisa. Garuu waa'ee Jawaariin balaqqamina. Waa'ee TPLF balaqqama. Waa'ee ammoo jireenya teessanii balaqqama. Warra jireenya ofii jijjiiruu dadhabe.
jawwen jireenya isaa irra darbee jireenya bar ummata miileena jijjiiraa jira. Ummata miileena yookaan biileena meeqa? Biileena dhibba moo miileena dhibba? Sabaaf sabalammiin biyyatti san keessa jiru jechuudha. Nama ummata kana jijjiiraa jiru inni kamii isaan walitti wadaaddartan? Dubbii yoo isinii galuu dide jecha Jawaar Mohaammadii jedhe uf duuba deebaa hubadhaa laala. Jechi Jawaar Mohaammadii jedhe karaa nagahaatiin deemaa jira. Barumsi isaas wanti hundi isaas Jawaar jalqaba irraa kaasee haga dhumaa qabsoo isaa qabsoo karaa nagaati. Garaan qurxii hin beekne xilaata abbaatii jedhan. Qurxii muraa kana jala sararaa beekaa. Qabsoon Jawaarii adhas borus qabsoo karaa nagahaati. Qabsoon karaa marro'o adhas borus qabsoo karaa maaliiti? Karaa qawweetii jechuudha. Nu karaa qawwee irrallee saffisaan deemnaa jechuudha. Karaa nagaa irrallee saffisaan deemnaa jechuudha. Kan baasu nutu beeka. Karaa lachuu irraayyuu ni dandeenya. Gin namoota muraasa quba shaanii lakka hamtutunniini maaltu isin maraachee jennaan Jawaar Mohaammadii qofaa irratti xiyyeeffachuu isin barbaachise? Rakkoon isin dhummi isin Jawaar irraa qabdani maali? Jawaar Musliimaa biyya yoo bulchee jedhe ummata fixaa, ummata balleessaa warra jedhu barisin. Mee doktorri akkanatti yaada? Mee natti maami? Propeeserri akka kanatti yaada? Doktor ofiin jedhanii maqaa doktorummaa kanallee wallaahi billaahi dhageeffadha. Maqaa doktorummaa warra doktor hurrii cilaalooti. Doktorummaa moggaasetu isinii moggaase malee isin barattanii doktorummaa hin argan. Sijjammar dhageeffadha. Barattanii propeeserummaa arganneeju. Barumsaanii miti doktorummaa fi propeeserummaan keessan suni barumsaanii miti yaafira. Okay, dhiifama. Doktorummaa fi propeeserummaan keessanii barumsaanii asin geenye, barumsaanii arganne maqaa kana. Maqaa kana dhageeffadha. Ijoolleema jabbiloota, ijoolleematu, ijoolleema bakka isin jala warrootuma isin jala yaa'utu isinii kennee dhageeffadha. Nurraa ol deebata. Propeeserummaa keessaniis hin barbaannu, doktorummaa keessaniis hin barbaannu, propeeserummaa keessaniinis waan nu fayyaddan takkallee hin argine, doktorummaa keessaniinis waan nu yaaltanii dhukkuba keenya argitanii dawaa nu kennitanii nu yaaltan takkallee hin argine jechuudha. Kanaafuu jennaan hin barbaannu propeeserummaa keessan. Kanammoo ol fuudhamee namma asirraa yookaan doktor culullee jedhan. Mee anam doktor culullee jechuun kun doktorummaa haqaana godha? Nan godhu. Baradhee akka Jawaarii sanitti, akka Jawaarii sanitti barumsaan dandeettiidhaan ammoo kan argadhee maqaa godhadhee turre maqaa naa qaba jechuudha. Kan ittiin hojjadhee ilaalu barumsa saniin ammoo doktorummaa propeeserummaa saniin ammoo saba kiyyaa hojjadhee saba kiyya fayyade santu faayidaa qabaa jechuudha. Keessan kun faayidaa takka hin qabu, bu'aa takka hin qabu jechuudha. Dhaabbadha asirra. Itti aansuudhaan keelloo miidiyaa, shabboo miidiyaan dhageeffadha. Shabboo miidiyaa. Hedduu isin kabaja, bakka guddaa isinii qaba, aarsaa guddaa ijoollee mana suudii jirtuuf kafalaa turtanii jechuudha. Gin ammoo bakki isin amma goolii ofitti galchitan, ligooree loocee ofitti galchitanii, loocee akka isinitti galchu gootanii Jawaaritti dhuftan kaala. Akka loocee isinitti dirgin godhee isinitti galchu akkamiin of gootan Jawaariin tuttanii ammoo nagaa ba'uun hin jiru. Gixxim gootanii loocee ofitti akka loocee isinitti galchu gootanii jirtanii fudhadha akka. Aamiin jedha taqabbala. Miknaan hujii keessan ufii of baddaltan, ufii of salphiftan, ufii of xinneessitan. Maaliif guddaa, kabajamaa, jaalatamaa, abbaa haqaa, abbaa dhugaa tuttanii of salphiftanii jechuudha. Dhugaan jirtu shimahaa. Shabboo miidiyaa ijoollee Suudi Arabiyaaf sagalee ta'aa turte. Ijoollee Suudi Arabiyaadhaa fi achirratti namoota hirmaachisee namaan harka kiyyaan guddisee tamma na nyaataa dhiiro. Harka kiyyaan isin guddisee Jawaarii nyaattani. Biyyoo nyaadhaasi. Biyyoo abbaa keessanii nyaadha. Tokko lama jedhee harka kiyyaan shabboo miidiyaa guddisee akka inni guddatu waamee qachirra goone dhufee abbaa kiyya nyaatta abbaan keessi haa dhabu. Abbaan keessan isin haa dhabu haa Jawaarii nyaattanii miidiyaa keessan isinii guddisee.
jawari hanya tani media kaysa isini guddimne shabba media dagefat dula gamme dagefat yero baye gamme goliu fitti galcha jarta yero baye goliu fitti galcha jarta sima dagajar jero datte mano tuqa jarta mano tuqana rauf kusad tuqofa tuqon ammo muka sinitti naqu lamma farati isinitti naqa dagefatda kamma fizinu magorsa gammeen ammoo dhattee maanootu qaajirta. Maanootu qaajirta san keessaa deebi. Dulloota kaleessa kottaa ujoon nuusa falmadhaa nu dubbadhaa nu hirmaachisaa. Takka gara waraanaatiin nu hiriirsaa. Takka gara qabsoo nagahaatiin nu hiriirsaa jennee nu kadhataa turre hunda achirratti fiddee miidiyaan tokko seera qaba. Si jammar ati miidiyaa miti. Maqaa miidiyaa nuti isinii moggaase. Maqaa miidiyaa isinii moggaamne fooloo kuma wayii qabatteetiin dhattee jawaarii arrabsiisisuu dulloota mataan isaanii dhuufi achirratti fiddee jawaarii arrabsiisisuu hin dandeettu. Dhaabbadhu shabboo miidiyaa keessattuu gamme siika dulloota achirratti affeeree gaafiif deebii godhu jechuudha. Dhaabbadhu ofi ilaali. Dhugaa jirti walitti himaa deemna. Jawaarii miti ka duula irratti banciiftan. Shabboo miidiyaa waa baay'eetu garaanu jira. Waa baay'ee garaadha qabna. Tonkolii isi hojjataa jirta waa baay'ee garaa isin qabna. Warra peejii banee daldalutu jawaariin irratti daldi duula bansiisaa dhiiroo. Warra peejii baneetiin ijoollee suudarabiyaatiin nu'uun guddifatee ka'eetiin mallaqa deebisee doolaara gurguratutu jawaariin irratti dulloota fidee duulchisaa. Waa baay'ee garaa walii qabna taa. Ma akkuma isin fuulaa ala jirtan kana ala baatanii jawaarii irratti duulaa jirtan kana dhoqqeen keessanillee garaa nu jira. Dhoqqee keessanillee baannee isinii taa'aa jirra. Yeroo baay'ee isinii obsee jira garuu isii akiraa kanallee isinittan himaa dhageeffadha. Dulloota achirra fiddanii jawaarii irra duulchisaa jirtan dhaabadhaa of ilaala. Uf duuba deebaa uf ilaala. Miidiyaan tokko seera qaba. Eega maqaa miidiyaa dhaattanii ka'a. Nuun guddattanii jirtanii, nuun darajaa argattanii jirtanii, eega maqaa miidiyaa dhaattanii as baatanii. Dulloota fiddanii jawaariin arrabsiisina. Dulloota fiddanii jawaariin arrabsiisina. Jawaarii irraa dhimma dhuunfaa yoo qabaattan malee, jawaar ammoo waan ballee sin qabu, waraana hiikkadhu jedhee sin qabu, waraana hidhadhu jedhee sin qabu. Kana hundarraallee bilisa. Daandii isaa daandii haqaati. Daandii isaa daandii qulqulluudha. Daandii isaa daandii nagaati. Isin warra rabbiin nagaa dhoggee ola baaree gada baareetiin waggaa dhibbaa meeqa garboomee ammallee dhaloota kanallee garboomsaa jiru uf duuba deebaa uf ilaala. Gadi bu'aa jawaarii irraas. Afaan ittiin jawaarii waa jettaniin qabdani. Shabboo miidiyaan dulloota ilkaan irra hin jirre fiddee achirra affeertee qabsoo Oromoo tana akkas godhee jawaarmaa hidhachiisuu didee isa jettee minniqqattu kana dhaabbadhuuf ilaali. Dhaabbadhuuf ilaali laa sitteen himaa masxanqaqaa isinitti kennaa jira. Yoo diddawwaa baay'ee gadi isin yaamna. Warra peejiin nurratti cufanii jettaniitiin addisii bantanii achirratti nu yaaftanii eessabaaf hojjataa jirtan jennee achirra dhumnee isinii affeerree isinii affeeramnee isinii iyyinee isinii guddimneetiin jenne adda ammoo maal godhaa jirtan? Peejii kaan bantanii kaan ammoo achi keettanii fooloo isaa yoo dhufee 20,000 galeetiin jedhee wade doolaara achi shaxi gootanii kaatanii maal gootan? Haa? Kan biraa bantan nurra uggurame jettanii. Maal irratti uggurama? Warra doolaara warra dhiiga Oromoo birritti jijjiirattu birritti gurgurachuu barate. Warra Oromoodhaan daldalatu warra dhugamaa haqumaan qabsaa hin beekan. Nu tokko badaka hubbaatii irraa dhalate wayyaa jala deemee waa balaqqama dhiiroo.
دائما بونم نكون منتي كان كيلا لنجرو هوباتي يا تيما تما كيتو هوباتي را هوباتي دوبتا را مالينا مامتي غافنا متاتي دلتي دوبت دونا رفسي كنافي شابو ميديا استايتي توكو سيكن لدي فاد بونسي توكو ويسيكن بونسي توكو سيكن نا بونسي توكو خانا إر دربيتي مانو تو تجناني اني لي سيتي تو قاده كيفدولا جواري الى وان برباد دا ارا دوبدا جين جواري ارا غديبوا جمال سين كجت كوني دم المزينه المهاتي تكتي ابان شنتما كون كايلما هوتيل كيسات دوهات هوتيل نغد دلت اجايا ايكي كامي ما لفا مالي واجت تسجل ديمتي دامي أباكي سوكار دبان كان كيشان تاما آل اتو كتي سلالتي بيت تمالي اتي المهاتي سوبونا نغدو دلتي باين جالا اك كاموش ورا غنداخن وفرا دق منيبار ورا أمو ورا ندبلي سوما ورومو كون كونكو كانكو قفادا كي يقفادا ورا فين جدو نورا ندبلي سوما ورومو اللي نديقر نجالا نسا أسبروس نجالا نديقر جين أكامين جوار ماما دي إرات دولما سبب نجوار ماما دي إرات تيه فتامي مالي جنة غافي غافة تاجر بر نقرانا غاها قرانا غاها في قراها قافة المتاجر أكو مبانك إن قرانا غاف قراها قافة المتاجر نقرانا غاف قراها قافة المتاجر إسريت تهاغلو يونو قدباني دبانو إلمان غندا إلمان غندا مالك نادي ده نادي جمدا أبام سيفتني تنجتني رابن أدو جرم أدو جر جوار ما مدد أبام سيفتني ها كسفتني ره برو دون جر نادي جمدا أبام سيفتني سابن قافج أفضل من أرمي جبل لسايران أدرس ورا كمال قلتو تنور رفسو كمال قلتو بازوي قوتا تعالو بر كمال قلتو كيساني في هم نيو دقي فتا ساقات اوتا ورق كمال قلتو جراي سابو لجالا اوالي اكا ربي تيباي ما لك ما اكبا ينو دوبة تشيفتن اكبا ين ما اكها دوبة نونو بربا تشيفتن دوبين تينا تو اسي نتي مي اوف يونو قدباني فالمنو اوغاجر تو يونو دوبة تنو قدباتي تين غرقان دوماتي تاشو مرتاني يومسان غرقان دوماتي ججيرتان جوچول هاي وربري كمال قلت وقت أسي أعرف سيدان كون قوتا تريبار قوتا أتنس بروس قوتا خلاص من مال فيدن مال باكي ساني فيدن قان دوم مالي يوتاتي اتبيننا لغي فتا توكم مالي يوتاتي اتبيننا غير قان دوم ماتين اللي يوتاني لا إسي لتشدينا اتبيننا خراون داجو قابسو خراون داجو نبين قان دوم مالي اتبيننا توكم مالي اتبين خراد افتان هون دانو آلا وسالة إسين كيسو ميسين كان بودا غندوم ماني سيورفتن كوتا ما مشكله اسين كيسو ميسين توكم ماني لي يورفتن اسين كيسو ميسين كان بربادني جنن جين اكنا دي غمدا سن دبم سيفتن ودونو اكنا لالو جوار محمدين دبم مكوريت نقاده جيفدا والغربوم سينيد دبم تانا مالي والله يوسو نجر جوار محمدين دبم اكنا دي غمدا سن نجر ندندام اكو دونو جر كمال قلتو جرايسا أول تنيتيني جرايسا أول تنساني أمن تاتو لا وانت كسين تاتو أو قوتا أتنا دول جوار ما مدراتي يفتن غلاسا دي البوفا مال قراتو ري كل قلوتا داوي دي بساعة ريسين جالتن كو مالو جتاتو ري حاق راوتا يسين اتنى منا رجي فتا رقاجر وانو ما إلمان سي كوماندو تاناتو غان دمتي غلا يو دبان دان غا كيسانا ما بافا تشيفتن لين چولتا دولتش قبصو رموتي قفوتا امال كيساتور مال قراتور ما خان دي اراتين دول ابا كرانا غا خرادو غا ابا تقوم ما رمال تدولتو سنبر باچيسة جوار ما مدي تقوم ما فالماجرا دان دي كرانا غا ردي ماجرا مالي برباچيسة كون لو كجر والي قد يحا يامنو برباد داني مداجر ارمونتون ايساوي ها توقوم تو جنة توقوم ماما تنعبي قدوف قامنة تنعمو مالي سنتي فكاتي جن أكا مالي سنتي فكاتي صداوي سنتي فكاتي لكي المانسي كومندو
duula yoo jawaari irratti banneeti hin jenne nu waliin jawaari irratti bantii jettan dhageeffadha. Jawaariin ka duula irratti banu jawaariin ka jaalattu dhageeffadha. Ilma sikkoo manduu qofaa miti dhageeffadha. Ka jibbusi dhageeffadha. Kutaa Oromoo hunda miti. Ka jaalatu kan jawaari lubbuu isaati aarsaa kafalu wallaahi dhageeffadha. Shuffaa shufuroo kolkolii akka teessan tana tana malee jedhe tana ala kan jaalatu Oromoo miileena shantama Jawaar Mahammad dhugaan jirtu isuma kana fudhadha. Geen gaafa kamaal galchuu dhugaa jirtu walitti himna. Gaafa kamaal galchuu Oromoo ganeetiin jedhe sani dhugama walitti himna. Eentu gadi bayee Jawaar kamaal galchuu mataa gadi cabse. Isinii natti hima. Oromoo kutaa kudhanii sikkoo mandachi keessaa baasime. Oromoo kutaa kudhanii na tokkoffaa numatu gadi bayee kamaal galchuu ila mataa gadiisa rurrukute. Numatu itti rukute achi irraan dhuftan isinillee. Achi irraan seen dhuftanii kamaal galchuu duula irratti bantan. Usuu nu kamaal galchuu badiin qabu irraa zoor jedha jenneetiin abboo isa isinitti gadi girriftan sana haadha rawwacha isinirraa achi qabneetiin jenne kamaal galchuutiin waan tokko dubbachuu hin dandeettanii. Nu ka deemaa jirru karaa sirriiti. Nu ka deemaa jirru bilisummaadha jenneetiin. Ka Oromoo gane jechuudha. Arsii keessaa miti abbaa fedhe yoo bakka fedhe yoo bayeetiin jedhe harka irraan qabannu itti gadi duulle jennee bira kunne. Itti duulle kamaal galtuulle walumaan itti duulle. Adda ammoo akkamitti kamaal galtuutiin nu arrabsan. Akkamii wanti teenna yoo nu gadi baanee dubbannu gara gandummaatti deemti. Kanaaf warri nu yoo waa'ee tokkummaa faarsinu gara gandummaatti nu deebiftani. Gara galaa of ilaala. Nu ilmaan yoo karaa gandummaati illee dhuftani rakkoon qabu. Itti dandeenya wallaa itti hin dandeenye. Takka arsiin gadi isiniin cabu gadi cabee akka maamililikiifuu gadi hin cabne maal abbaa keessanii isiniif caba hoolotii daldeeyyii garaa bargariitiif garaa wanna sanaa gadi isinii cabu hin danda'u arsiin bareechaa beeka. Itoophiyaan sunuu wanti isiin dhaabatteettu lafee arsiitiin dhaabattee jirti. Dhageeffadha lafee arsiitiin. Oromiyaa irra darbee Itoophiyaan sun lafee arsiitiin dhaabattee taa'aa jirti. Lafee arsiitiin utubamtee foolii Itoophiyaa dha'aa jirti. Oromiyaan ammoo san caaliidha. Bareechaa beekaa isa kan dhaabbadhaa nurra. Nuka deemaa jirru tokkummaadhaaf deemaa jirra malee gandummaadhaafi miti. Gandummaa deemaa hin jirru tokkummaa deemaa jirra. Usuunu asiin tokkummaa leellifnu usuunu asiin tokkummaa faarsinu fiddanii gandumatti dirgira. Itti nu dhiibaa jirtanii baana. Itti dhiibaan ilman dhalchu jedhan. Hay giddiin itti dhiibdee akkamitti dhalchita yoo seeraan hojjatte malee yoo karaa nagaatiin tasgabbiidhaan daladde malee. Kanaaf Jawaar Mahammad irraa gadi bu'aa dhaabbadhaaf ilaala. Qoosaan Jawaar Mahammad irratti gonkomaayyuu hin jiru. Akka nadhii gammadaa dhabamsiifne Jawaar Mahammad dhabamsiifnaa jettanii warri gadi yaatan kun wayyoo dhaloonni dammaqeera. Dammaqaadha dhaloonni kutaadha abboo. Akka keessanii miti kutaadha. Dhaloonni hayyuudha. Hayyuu jala taa'ee guddate, hayyuu jala taa'ee barate. Ka barumsa hin qabne iyyuu Jawaar Mahammad jala taa'ee barumsa barate dhiiroo. Kan qubee aayi akkamitti akka barreeffamtu hin beekne Jawaar Mahammad yoo laaleetiin jedhe qubee aayi maal akka isheen taate beeka. Bareechaa beeka. Kanaaf warra maaninnatii oromiinnatii isaayyuu hin barreetu hadha Jawaar Mahammad irraa duula banaa jechuudha. Isin warra gabaabumatti dhaggeeffadha. Wanti na dhibe bari mee jaruma Jawaar irra duula banaa jirtu kana mee laala. Wallaahi gandummaa isintu qaba. Gandaan gaditti yaatani muka nyaattani kolkoloota muka isinitti achi hurginee ofirraa isin deebifna haadha raawwachi. Dhageeffadha. Gandaan gaditti yaatani. Wanti isii mee lakkaa'ame piroofeesara dooktora ofiin jettu tanarraa kaasaa maqaa isaanii tarreessaa lakkaa'a. Ilmaan gandaa qofaadha. Akkamitti ganda takkaa lamaan Jawaar irratti ooltan? Konkeedhaan. Wallaanuma takkatti tanaas irraa isin hargufa yoo barbaachisaa ta'e. Kalli dhiisaa Oromoo kaawwan.
ملاك أتمتان دو بقلي بيتشا تا ادو سمي ما أورومو تنا سمي ما هرچا ادو ما جبا أورومو خانت أبامسيس وفديمت ادو ما هايو أورومو خانت أبامسيس وفديمت ومتان دو بتقلي ملاك أفت أكنا دي غم مدى أبامسيفتن جوارين أبامسيفتن ها إيه إنياتني مكافي تنكا جانا خفل أن قمانا دي غم مدى أيو hafti sinitin fakkatin akka ta mililil kisu hafte tanadi gamada hafti sinitin fakkatin isin amma yani ke sa wayani angorati debisu dabar wanti sin qabsa ajirtani fi qabso ke san argine hubanne wayani qabs wayani angorati debisu dab malti du fiya fani rana bua kunille wayani ang ne walu wanye chura riro isin amma wayane ango ratti debisu daf kaf sauti jirtan akitti barre lattani media wayane rajawari motumma ta ude ma jettan wayane duniya banna male jawar motumma inta ujette oso hindainu kanafa godatte jedan akki yu ingenne gana dandi era devna Anggo sani yu oromo argachu daf. Biliso mu dafu gana dandi dera demna. Mahal kotu laban labdan. Mahal kotu media wayane rale datani wayane le kai damma ki jettan. Me mahalu magotu den detan. Isin adaka gube isin matche se rukuba isin iti ta ema ta ke san kana nyanyate tin jede mali. Jawar anggo kabata. Jawar anggo yo kabate nut abam si sajetan. No. Jawar kabiya bae biyati galke. Kabiya wo gashan tama bakate biyati debise male. Jawar naman abam si su. Kat abame him barbada jawar. Kat abame barbade ol basa. Sinif gala. Jawari ege fatna abba nagati abba hakati. Abba demokrasi. Abba demokrasi ti jawar. Jawar anggo ganta isin anggo akana rodif tan kana ganta anggo rodi sullehin kabu jawar. Ganta isa yota ti samni isa kolye ul kabate bilisome ufta etini biye isa irrati danga isa kabakifame hajiratur. Male susi anggo kabu akka kesani fakka abiyot kasaye kana susi anggo nama kabu miti. Kanavi warri media wayane radatani jawaran go kabatara wayane mal godu tetan u uka alafa damma ka iya iya sisa iya sinjala kamna jettani wayane wali iya jirtan marqa jirtan ye fada marqa dubarti yaratti um marqitela dafelle himbilchatu dafelle abba manabiran go marqit dubarti yaratti um dubarti darreti woy marqitu uduma abba manadu maisina kittila wanna dum okkote dum wadi marko makana asiyatti lallatu ha adurille bari adunille tibati abba manalle pojede e gate gate dadabe bira ko tajettur isin amma marka dubarti yaratti markitisan lafadu wahim markina lafadu walallaqina lafadu walallaqo tijirtan dunye sagal guban najede jawge tu esagal guba male jede jawen ko dunye sagal kuda sagal guban na male wayane ni li ango abadan abidum arakilon sent naftanyan li arakilon sent dalatis jibitis qarakilo senu jawari ma marrod likim sisintan qarakilo senen bulchu jawedu ma fi marrod tana fudat girech godi fudat motumma kenna jaweda fi marroda khalas gababa isakan sikkala sinitti yoga le sinitta galu sinitti ngalo sila manafu iye fanno nama ganda sokoti nama nana gruppi sokoti jawari raddu la bantani ti pelle findu la ratika kastani yettan kana in surina gara balle sure fadu fisa jedani gara isin balle sejra Tipe lev jawari ni wo isin chali bare chite beti.
jawari isin chala gadi fagen nan beti itofta isa kapso isa wahunde isan bet dat update if te jala da chate ti wayane makaletti galte jechur amma isini jawari irratti dula wayane ban simna jettani gadi batani of gotani afufa jertani jechur turumba hesana tuma walitti afufa male jawari irratti afufina jawar kana nama isin daga ullemiti gen nuusu nujirru jawari irratti sagateen akka teessanii takadeessa qabsuuf isin kadhataa turre tarsiimoo nuubaasa jennee isin kadhataa turre jawari irra akkamitti afaan bantii jenneetiin isin jala dhaabataa jirra malee jawween xurii haga qeenshaatitti ilaalu jecha keessan hanga xurii qeensha isaa keessatti ilaalu gin nu isa jala jirru warri isa jala jirru isa baree isiniin danda'ee cal'iseen taa'uyyu jechuu kanaaf dhaabbadha. Shabbo miidiya ulettenya gize dullota fidde acirra fidde maqa jawari dhoofsifte wirdi karas eeggad muka sitti naqa wallaayi warra peejii banee gurguratu deema isiin ammoo ijoollee miskiina suudi arabiyaa keessa dhumataa jirtu achirratti affeeraati isaanii sagalee ta'a peejii kuniin gubate jedha kaan ammoo gurguradhaati ka biraa banaati ijoollee achirra affeera akkasi peejii keessan daldaladha si warra peejii naggaaddee peejii. Naggaaddoch deema peejii keessan naggaadadha malee jawaariin dulloota achirra fiddanii jawaariin achirratti dhiiga isaan naggaadina dhiiga isaan dhugina keelloo miidiyaa dhageeffadhu ati harki kan kee dhiigaayu gumaasirraa kafalanna gaafa bilisoomneetiin jenne keelloo miidiyaa wallaahi gumaa kafaluu qabdi.